Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidi Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Lillahi ta'ala Rabbiif jennee niyyaa teenya haa qulqulleeffannu. Hadiisa Rasuula keenyatti alayhi salaatu wassalaam dalaguudhaaf, innamal a'maalu binniyyaat, dalagaan gaggaariin hundi Rabbiin biratti qeebalamuudhaaf niyyaa gaarii barbaachifti waan jedhaniif Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Ilmii diin barbaaduun, beekumsa diin barbaaduun fadiilaa guddoodha, darajaa guddaadha. Namni Rabbiin keenya azza wajal hawwii ilmii diin kenneef Rabbii isaa haa shakkaru. Alaaman mallattoon namichi kun nama Rabbi isa jaalatu ta'uudha, ilmii diin barachuudhaaf, ilmii diin dabalachuudhaaf yeruma hunda hawwuusaati. Subhaanallah. Laa yashba'u mu'minun min khayrin yasma'uh hattaa yakuuna muntahaahu aljannah. Namni mu'minaa khayrii dhaggeeffachuu irraa hin quufu hanga dhumiinsi isaa jannata ta'utti, haga jannata ol seenutti jechuu. Waan jedhaniif Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Keessayyuu ilmiin diin, ilmiin aqiidaadha. Irra caalaa beekumsaati. Irra ol aanaa ilmiiti. Kanaafuu lillaahi ta'aalaa jedhee namni tokko ilmii diin dhaggeeffachuun, ilmii aqiidaa Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam dhaggeeffachuun isarraa barbaachisaadha jechuu. Rabbiin keenya Qur'aana keessatti, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi al-ulamaa, warra dhugaadhaan sodaa Rabbii qabu jechuun warra beekumsa qabu jedha Rabbiin keenya azza wa jalla, ulamaa'uta. Ammas hadiisa keessatti dhufee jira. Lafaqiihun waahidun ashaddu ala shayxaani min alfi caabidin. Faqiiha tokkotu, beeka tokkotu, ilmii diin kan beeku jechuudha. Beekumsa diin kan qabu jechuudha. Isatu shayxaanatti ulfaata jechuudha. Shayxaanni isa jallisuu baay'ee itti ulfaata. Caabida 1000 jallisuu irra. Caabida jechuun nama calliseetuma ani Rabbiin abbada, Rabbiin zakkara jedhu, beekumsaan malee kan beekumsa hin qabne. Kan akkanaa kana jallisuun shayxaana irratti salphaadha. Ammoo namni beekumsa qabu hoo, beekumsa waan qabuuf waswaasa shayxaanaa hin hordofu jechuu. Shayxaanni isa jallisuun baay'ee itti ulfaata. Kanaafuu darajaan ilmiidhaa beekamtuudha. Shari'aa keessatti darajaan ilmiidhaa beekamaadha. Rabbiin keenya azza wajal darajaa ilmiidhaa nuuf ibsee jira jechuudha. Darajaa ilmiidhaa waan nutti argisiisu keessaa Rabbi Qur'aana keessatti Rasuula isaa Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam waan akkanaa naaf dabali jedhii na kadhadhu hin jenneen beekumsa malee. Yaa ergamaa kiyya yaa Muhammad, darajaa kiyya naa dabali, takka ammoo qabeenya naaf dabali, takka waan bira khayrii bira naaf dabali jedhii na kadhadhu hin jennee, maal malee? Beekumsa malee. Rabbi Qur'aana keessatti Rasuula keenyan maal jedhaan? Rasuula keenyan, waqul rabbi zidnii ilmaa, yaa Rabbii koo beekumsa naaf dabali jedhii na kadhadhu jedhaan Rabbiin keenya azza wa jalla Rasuula keenyan alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu beekumsa diin barachuudhaaf yeroma hundaayyuu sosso'uun muslimtoota hundarraa barbaachisaadha jechuudha. Ilmaan daa'immaniitis eega isaan waa hubatanii booda ilmii aqiidadhaa barsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Ilmii aqiidaadhaa akka Rabbi homaa hin fakkaanne, akka Rabbi qaama hin ta'in, akka Rabbiin keenya shariika hin qabne, akka Rabbiin keenya kan waa hunda kennu, kan abbaa fedhe dhoorgatu isa qofa akka ta'e, jireenyi isaa akka keenya hin fakkaanne, dhageettii fi argaan isaa keenya akka hin fakkaanne, wanti ilma namaatitti malu kun sifti makhluuqaa tun sifa Rabbiititti akka hin malle ilmaan hattaa ijoollee daa'immanii hubachiisuun barbaachisaa. Ijoolleen daa'immanii yeroo ilmii diin dhaggeeffatan haala gaariin qabatu. Namni tokko tokko kan shari'aadhaan wantoota madaaluu hin dandeenye maal jedha? Daa'ima xiqqaa kana akkamitti waan akkanaa barsiistan qabatu jedha. Haqiiqaa yoo ilaalle daa'ima xiqqaa kanatu sirra qabata. Waan itti himan jechuudha. Daa'imni xiqqaan maashaa Allah akka baaldii qullaati. Baaldiin qullaan yoo ati waan gaarii itti naqxes ni qeebala. Yoo ati najaasaa itti naqxes ni qeebala. Kanaafuu najaasaadhaan guutuu osoo hin ta'in beekumsa diiniin guutuutu barbaachisaa jechuu ilmaan keenya daa'imman. Tayyib. Itti fufna kalaama al-Imaam Abi Ja'far Al-Xahaawiidha. Kitaaba isaanii Al-Aqiidatu Al-Xahaawiyya, Aqiidatu Al-Xahaawiyya kan jedhamu keessatti waa'ee aqiidaa muslimtootaa ilaalchisee, waa'ee aqiidaa ahla sunnati wal jamaa'aadhaa ilaalchisee dubbii isaan dubbatan inshaa Allahu ta'ala itti fufna. Dubbiin isaanii kan har'a finnu, kan har'a himnu inshaa Allah waa'ee qadara Rabbii ilaalchisa. Qadara Rabbii jechuun gaa arkaana Islaamaa jahan keessaa akkuma beekamu qadara Rabbiititti amanuu. Wanti argamaa kuni hundi khayrii ta'e, sharrii ta'e, iimaana ta'e, kufrii ta'e, waan namatti mi'aawu ta'e, waan namatti hadhaa'u ta'e, waan nama gammachiisu ta'e, waan nama gaddisiisu ta'e, hundinuu Rabbitu uumaa jedhanii amanu. Ilmi namaa kunis nama qajeelaa ta'e, nama jallataa ta'e, nama gurraacha ta'e, nama diimaa ta'e, nama dheeraa ta'e, nama gabaabaa ta'e, furdaa ta'e, qal'aa ta'e, nama amala gaarii ta'e, nama amala badaadhaa ta'e, nama amala hamaa qabu ta'e, hundaayyuu kan uume Rabbii keenyaa jechuudha. Subhaanallah. Wantoota faallaa walii ta'an kana uumuun dandeettiin Rabbii guutuu ta'uu irratti nama qajeelcha. طيب waa'ee qadara Rabbii ilaalchisee akkana jedhu imaamni guddaan kuni kan zamana salafaa keessa jiraatan, Rabbi isaanirraa haa jaalatu, al-Imaam Abu Ja'far al-Tahawi akkana jedhu: وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه، لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل، والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان وسلم الحرمان ودرجة الطغيان، فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة، فإن الله تعالى طوى علم القدر عن أنامه ونهاهم عن مرامه، كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، فمن سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب، ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين. فهذه جملة ما يحتاج إليه من هو منور قلبه من أولياء الله تعالى، وهي درجة الراسخين في العلم، لأن العلم علمان: علم في الخلق موجود، وعلم في الخلق مفقود، فإنكار العلم الموجود كفر، وادعاء العلم المفقود كفر، ولا يثبت الإيمان إلا بقبول العلم الموجود وترك طلب العلم المفقود jedhan. Maal jechuu hiikan الكلام الإمام أبي جعفر الطحاوي ده، ربي isaanirraa haa jaalatu. وأصل القدر، حقيقة قدر ربي، حقيقة قدر ربي beekun kuni homa Rabbi beeku malee waan nuti beeynuu miti. Qadara Rabbiitirraa kan nuti beeynu haguma Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام nu barsiisan san qofaa jechuu. Hanga Rasuulli keenya nutti himan, hanga Rabbi Qur'aana keessatti dubbate qadara Rabbiitirraa kana beekuu ni dandeenya. Kan kanaa achii garuu beekuu hin dandeenyu. Yaa jama'aa Islaamaa, nuti waan Rabbi beeku hunda hin beeknu. Beekumsi keenyaa fi beekumsi Rabbii walitti qixxaawu akkuma beekamu. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام hadiisa al-Imaamu al-Bukhaarii odeessan keessatti Rabbi akkana jedhe jedhaniiti, hadiisa al-Qudsiin keessatti Rabbi akkana jedhee jira jedhanii dubbatu. أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Ani gabroota kiyyaaf qopheesseetiin jira jannata keessatti, gabroota kiyya gaggaariidhaaf, warra sodaa koo keessatti يعني gadi fagaatanii haala gaariidhaan sodaa kiyya qaban, warra amalli isaanii gaarii, warra dalagaan isaanii gaarii, warra jechi isaanii gaariidha, saalixoota, ummata gaggaarii, waliyyoota kiyyaaf qopheesseetiin jira jannata keessatti qananii ijji takkan argin, qananii gurri takkas hin dhagayin, qananii qalbiin namaatu takkaa yaaddee ittiin gahin jedha Rabbiin keenya عز وجل. Kana jechuun gaa qananii as hadiisa kana keessatti, hadiisa alqudsiyyi kana keessatti qananii Rabbi dubbataa jiru tana hatta Rasuulli keenya Muhammaduu hin garree jechuu. Rasuulli keenya akkuma beektan halkan mi'raajaa keessatti gara samiidhaa yeroo ol bayan, gara samiidhaa wanti isaan ol bayaniif sababa darsii dabre keessatti isinitti himnee jirra. Sababni isaan ol bayaniif aayata karaa olii kana jiru, يعني ajaa'iba Rabbiin keenya عز وجل samii keessatti uume arguudhaaf ol bayan malee Rabbii walitti dhufuudhaaf miti. Rabbiin keenya kan bakka qabaatee namni itti dhaquu miti. Yaa jamaa'a, kana hubachuun barbaachisa. Wal zayyarra malee nuti Rabbiin dhaqanii bakka Rabbi qabaatee Rabbiin zayyaruun Rabbitti hin malu. Rabbi bakkaan hin himamu, Rabbi kallattiidhaan hin himamu. Kanaafuu wanti isaan ol bayaniif Rabbi Qur'aana keessatti nutti hime. Maaliif namni waan Rabbi Qur'aana keessatti himerraa jallata? Rabbi Qur'aana keessatti laqad ra'aa min aayaati rabbihi al-kubra, aayata Rabbii mallattoolee gurguddaa karaa olii kanatti uumne, samii keessatti uumne arganii jiru jedha Rabbiin keenya azza wajal. Kanaafuu mallattoolee kana arguudhaaf isaan ol bayan malee Rabbii walitti dhufuufi miti jechuu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Rabbii isaanii qalbii isaaniitiin arganii jiru. Yaani Rabbiin garuu walitti dhufan jechuun hin danda'amu. Rabbiin guyyaa qiyaamaa muslimtoonni ni argan. Garuu Rabbiin walitti dhufan jechuun miti laa. Mu'mintoonni jannata keessa jiru guyyaa qiyaamaadha. Rabbi bakkaan malee jira. Kallattiidhaan malee jira. Kana ani sammuu kiyyaan yaadee itti ga'uu hin danda'u kan namni jedhu yoo jiraate ammoo Rabbi waan sammuudhaan yaadanii itti ga'uu danda'anii miti, yaa ma'aashira al-muslimiin. Wanti sammuudhaan yaadnee itti ga'uu dandeenyu makhluuqa Rabbiiti. Ati sammuun tee ati ittiin yaaddu tuni makhluuqa moo makhluuqa miti? Uumamtuu moo uumamtuu miti? Uumamtuu waan taateef uumamuma beeyti malee waan uumaman ta'in Rabbii keenya sammuudhaan yaadnee itti ga'uu hin dandeenyu. Kana ammoo amma duras ibsine, hanga tokko fuuldurattis yoo Rabbiin keenya nu gargaaru, yoo Rabbiin keenya nu gargaare, inshaa Allah kana caala ni ibsina. Aqiidaa rasuula keenya Rabbiin qulqulleessu, ilma namaa fakkaachuu irraa Rabbiin fageessu, kuni barbaachisaadha. Aqiidaa rasuula keenyati, aqiidaa sahaabati, aqiidaa salafaati, aqiidaa ulamaa'ii ashaa'iraatii fi maaturiidiyyaati. Kana hubachuun barbaachisaadha. Tayyib. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo gara samiidhaa ol bayan, mi'raaja, jannata seenan. Garuu jannata seenanis qananii Rabbii hadiisa kana keessatti himaa jiru kana hin garree jechuu. Maaliif? Rabbiin keenya maal jedha? Maa laa aynun ra'at. Waan ijji nama tokkootu hin argin. Hattaa khaadimni, yaani malakni jannatatti Rabbiin keenya azza wa jalla wakkale kan balbala jannataa irra jiru, Ridwaan kan jedhamuyyuu qananii kana hin beeku. Subhaanallah. Rabbi warra qananii kana argatu irraa nu haa taasisu. Dalaguu barbaachisa, yaa jamaa'atal muslimiin. Namni tokko taphaanii miti jannata kana kan argatu. Waan lubbuun barbaaddu irraa lubbuu fageessuudhaan. Mashaqqaa adda addaa kan lubbuun hin jaalanne lubbutti fe'uudhaan. Kana kanaan jannanni argamti. Tawhiida, karaa tawhiidaa qabachuudhaan, karaa tanziihaa qabachuudhaan jannata arganna. Yaani haraama irraa fagaachuudhaan, waajiba Rabbi dirqama godhee gaggeessuudhaan, dalaguudhaan jannanni argamti jechuudha malee jannanni taphaanii miti, yaa obboleewwan keenya. Waan faayidaa hin qabne keessatti yeroo balleessuudhaanii miti jannata kan argatan. Tayyib, kanaafuu kanarraa, hadiisa kanarraa kan hubannu gaa amma nuti waan Rabbi beeku hunda beekuu hin dandeenyu. Gartanii amma qannanii Rabbi nutti himaa jiru kana hatta rasuulli keenyas hin beekan sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Nuti waan Rabbi beeku hunda hin beeknu gaa. Waan Rabbi nu beeksise beekna malee waan sanii achii nuti hin beeknu jechuu. Kanaafuu aslii qadara Rabbii, sirrii haqiiqaa qadara Rabbii beekuu barbaadaa jedhanii, waan Rabbi nu beeksise caala beekuu barbaannaa jedhanii sosso'uun hin barbaachisu. Lam yaxxali ala dhalika malakun muqarrab, malaa'ikaan jaalalaan Rabbitti dhiyaataniyyuu kanan beekanii jechuudha, hundee qadaraa, aslii qadaraa, haqiiqaa qadara Rabbii kana. Walaa nabiyyuun mursal, nabiyyiin Rabbi ergellee. Kanaafuu watta'ammuqu wannazaru fi dhalika, namni tokko gaffagaatee ilaaluun, qadara Rabbii kana haqiiqaa isaa beekuu yaala jedhee ilaaluun, zarii'atul khidlaan, sababa xiqqaatuti. Wasullamul hirmaan, akkasuma mansalaala hongoti. Wadarajatu xugyaan, darajaa jallinnaati. Falhadara kullal hadar, uf eeggannoo guddaa godhi yaa nama muslima taate. Min zaalika, kanarraa, nazaran, yaada keetiin, wa fikran, itti yaadudhaanis, wa waswasatan, hattaa waswaasni kanaa kuni aboo qadara Rabbii kana gadi bu'ii ilaali hubadhu yoo kasin jedhu ta'e hin hordofin. Yoo kan hordoftu taate yaani ni halaakamta waan ta'eef. فإن الله تعالى، ربين كينيا، طوى علم القدر عن أنامه، حقيقة قدرا كان بيكون جلا ولت مريجرة هم بينو حقيقة قدر رب متو بيك ملي، ونهاهم عن مرامه، أكسما بربادو إرالي رب نورجي بيكو بربانا جتني، حقيقة قدرا هبتشو beekuu barbaanna jettanii hin cehina. Kamaa qaala ta'aalaa fi kitaabihi, akkuma Rabbi Qur'aana keessatti jedhe: laa yus'alu ammaa yaf'alu wahum yus'aluun. Waan Rabbi dalagu maaliif dalayda jedhanii gaafachuun hin ta'u. Yaa Rabbi, simatu ebaluun jallise, maaliif jahannamiin seensifta? Yaa Rabbi, simatu waan akkanaa dalage, maaliif irratti qixaaxa jedhanii gaafachuun hin ta'u. Kun qadara Rabbiiti. Rabbi waan fedhe dalaga. Gabriitti Rabbiif masakamuu, Rabbiif ajajamuu malee Rabbiin muggutuu hin danda'u. Faman sa'ala lima fa'ala, Rabbi maaliif waan akkanaa dalaga jedhee namni gaafatu, faqad radda hukma alkitaab, murtii kitaaba Rabbii deebise. Waman radda hukma alkitaabi kaana min alkaafiriin. Namni hukmii kitaaba Rabbii deebise warra isatti kafarirraayi jechuu. Fahaadhihi, hangi isinitti himne kuni qadara Rabbiitirraa jumlatu maa yaxtaaju ilayhi, waliigala waan itti haajamuuti. Man huwa munawwarun qalbuhu, namni Rabbi qalbii isaa iimaanan ibse kanatti haajama, kan kanaa achitti hin haajamu. Min awliyaa illaahi ta'aalaa, jaalalloota Rabbiitirra warri Rabbi qalbii isaanii ibse haganumatti haajamanii jechuu. Wahiya darajatu raasikiina fil ilm, warri ilmii keessa gaffagaatanii beekumsa guddaa Rabbi kenneefillee waa'ee qadara Rabbii irra kan amma isinitti himne kana babal'isanii hiikuu dandayan malee kan kanaa achii kan Rabbi nurraa dhoyse beekuu hin danda'anii jechuu. لأن العلم علمان، سببني وان مالي في سببنيس beekomsi beekomsa lama. Ilmuun fil khalqi mawjuud, beekomsa khalqii Rabbii keessa jiruu fi kan Rabbi nuuf kennee fi wa ilmuun fil khalqi mafquud, ilmi Rabbi gabroota isaa keessa nama tokkoof hin kennin. Fa inkaaru ilmi mawjuudi kufrun, beekomsa Rabbi uumamtoota isaatiif kenne kana lakki hin jiru, homaa beekuun hin jiru, beekumsa gabroota Rabbii keessa hundinuu wallaaluudha malee homaan beekan jedhee namni kaades Rabbitti kafare. Waddicaa'u ilmi almafquudi kufrun, beekumsa Rabbi nuuf hin kennin kana anin beeka jedhanii himachuulleen Rabbitti kafaruudha. Walaa yathbutu al-iimaanu, iimaanni nama tokkoof hin sabatu, illaa biqabuuli ilmi almawjuud, beekumsa Rabbi makhluuqota isaatiif kenne kana ni jira jennee yoo itti amanne malee. Watarki talabi ilmi almafquud, beekumsa Rabbi nuuf hin kennin ammoo himachuu yoo dhiifne malee iimaanni nuuf hin sabatu jechuudha. Wallahu tabaaraka wa ta'aalaa a'lamu wa ahkam.